Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuni jaalatamtootaa fi kabajamtoota keenya warra YouTube chaanaala Dasii Caffee Aannanii jalatti argamtan hundi keessanuu salaamtaan tiyya bakkuma jirtutti isin haa qaqqabdu jecha. Akkas egaa iida gagammachuun na jira. Iid mubaarak warra baranaa kabara hedduu rabbi nu haa godhu. Hunda keessaniyyuu warra amatu amatuu deemu, warra amatu akkanatti ijaan wal argu, warra amatu wajjin gammadu, warra amatu gartee soomanee irraa toobatee agartee du'aayii teenya godhatee sadaqaa kannatee irraa qebalamu rabbi nu haa godhu. Ilmaan Oromoo addunyaa tanarra jirtan hundi keessanuu baga guyyaa gammachuu, guyyaa jaalalaatii fi guyyaa kabajaa kanaan isiniin ga'e isiniin ja'a. Akkas egaa arraan tana qophii addaa qabadhee isinii dhiyaadheetiin jira. Qophiin teetu maal jechuun keessan hafa hin qabu. Qophiin tiyya gaan ijoolleen Oromoodhaa ta Muslimaa ta biyyoota adda addaa keessa jiran kiristaanaa fi Muslima jennee addaan hin qoonne, ilmaan Oromoo jechuun ni danda'ama. Hundi isaaniitu bakka jiranirraa viidiyoo gaggabaabduu na erkanii jiranii Iid Mubaarak ta jettuuni. Saniifuu viidiyoo isaanii sanillee isiniin afeeraa, isinillee yaada qabdan YouTube chaanaala kiyya jalatti koomentii naa barreessuu ni dandeessanii. Dasii teenya, wanni akkanaa kun bareedaa, waan kana dalagi yoo jettanis waan an isin gammachiisuun dalaguu fedha. Saniifuu waan isin gammachiisullee koomentii jala naa barreessaadha. Iiddi tun gaa ta jaalalaa, ta gammachuu, ta risqii, ta badhaadhina, aboo ka atti laal bashannantan rabbi isin haa godhu. Jazaakumullah khairan, jiraadhaa, umrii dheeradhaa. Asumaan karaa eenyutti dabarraa? Karaa hirmaattoota kiyya warreen viidiyoo isaanii biyya adda adda irraa arganii dabarraa. Hanqaasuttu gaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftootaan YouTube channel Dasii Caffee Aannan, hordoftootaan amantaa Muslimaa hordoftaan hundi keessanuu baga Rabbiin Iid al-Faxrii bara 1441 isin gahe, warra baranaa kan bara hegeree nu haa taasisu isiniin jecha, iida gammachuu, iida milkii akka nuuf ta'uun hawwa. Obsaa Teknoo, handhuura Oromiyaa, Finfinneerra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan Muslimaa kan addunyaarra jirtu hundi keessanuu Iid Mubaarak, warra baranaa kan bara hedduu rabbi nu haa godhu. Yo! Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkamiin akka jirtan jaallattoota kabajamtoota warra Dassii hordoftan hundi keessanuu jechaadha. So ani maqaan kiyya Riidii Magang yookaan Riidii Mankush yookaan Riidii Magang jechuun argachuu dandeettanii jechaadha YouTube irra Riidii Mankushini. So kan jiraadhu biyya Jarmanii magaalaa Frankfurt. Wanni isin jechuu barbaadu har'a Eid Mubarak, Eid Mubarak, baga ittiin isin gahe, baga dhiiga ittiin isin gahe, ka waggaarra waggaatti ittiin haa gahu. So kanaafuu galatoomaa, bakka jirtan hundatti Eid Mubarak isin jechaadha. Kanaafuu Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee ilmaan Oromoo kan addunyaa kana jirtan hundi keessanuu kan Muslimaa, Iid Mubaarak, baga ittiin isin gahe isiniin jecha. Nageenyi kee kan kabajaa kan jaalalaa bakka jirtan isaan haa dhaqqabu. Hunda keessanuu kan koroona irraa haftan baga Rabbiin guyyaa har'aa, guyyaa jaalatamaa fi kabajamaa, guyyaa iidattiin isin gahe isiniin jecha. Ani Foostuu magaalaa Naayiroobiitirraa. Iid Mubaarak, Iid Mubaarak. تقبل الله ومنا ومنكم. عيد مبارك وعلينا وعليكم. Baga isiniin ga'e. Kabaranaa kabara hedduu. Eid Mubarak. Kawal jaalalaa ka itti fufiinsaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak, warra baranaa kabara hedduu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga Eid Mubarak. Baga ayyaana sooman hiikaa ayyaana akka lakkoofsa hijiraa bara 1441 isin ga'e jecha, ayyaanni kan gammachuu, kan jaalalaa, kan badhaadhinaa isiniif haa ta'u jecha. Barri kun, soomanni kun soomana haala yeroo jabduu, yeroo situeeshina badaa keessa dabarree arraas geenye. Ayyaana kana ayyaana rakkataan waan kan qabu rakkataa gargaaraa, kan waan qabu adda qooddataa, ayyaana gammachuun jaalalaan dabarsinu nuuf haa ta'u. Ammas wanni jechuu barbaadu, yeroo kanatti, yeroo addunyaan haala rakkisaa keessa jiru kanatti, uummanni keenya walirraa siqaa, gorsa ogeeyyoonni fayyaa dubbatan hunda hordofne, rakkoo hamtuu kana, dhukkuba kanarraa baraarree akka rakkoo hamtuu kana keessa dabarruun jira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak to everyone out there. We love you all. Stay blessed. Enjoy with your family, especially to my Oro people. You know what I'm saying? Especially my Oro people. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Injirami, mashallah. Nu jiraadhaa. Isin marti keessanuu fataa nuu jedhaa. Iida gaarii qabaadhaa. I know iidni baranaa xiqqoo akka iida biraarraa garagari. Haa ta'uutii ammallee maal jettan beektanii fataa enjoy godhaa. Injiraamii gara marattuu iidni fedhe akka fedhe haa ta'u isin enjoy ma gochuu hin dagatinaa. Eid Mubarak again to you all out there. Inshallah, you will have a best Eid out here, you know what I mean? Still stay blessed, still enjoy your life in Jirami. Don't really matter how the time looks like, you know what I mean? Stay blessed, we love you all. Enjoy your Eid. Ma'as salama. Peace. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak from Australia. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. كيفكم حبايبي؟ إن شاء الله تكونوا بأحسن حال. كل عام وأنتم بخير بقدوم عيد الفطر المبارك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال ورفع عنا البلاء والوباء إن شاء الله يا رب. كريمة مختار من المملكة العربية السعودية، من مدينة الرياض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله ومنا ومنكم. عيد مبارك. Baga itti isiniin ga'e uummata muslimaa hunda. Maqaan kiyya Yaassin Najjaash yookiin kaan immoo Yaassin Ooroo, abbaa chaanaala YN Ooroo, biyya Yaman irraa. Baga jiraattan, baga jiraanne. Eid Mubaarak inni isin jaa. Warra baranaa kan bara hedduu, horaa bulaa deebinaa. Eid Mubaarak. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. Baga Rabbiin Iid Alfitriitiin isin gahe Islaama addunyaa jiru hundaafuu. Akkasumatti illee chaanaala Dasii Caffee Aannanii kan jedhu subscribe godhuudhaan, like godhuudhaan nu gargaara. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga Iida Fitri, Iida kabajamaa, Iida jaalalaa kanaan isiniin ga'e. Akkasuma Musliimoota addunyaarra jiru maraanuu baga Iida jaalalaa, Iida kabajamaa kanaan isin ga'e. Warra kheyrii irraa dalagatee soomana kanallee nagaan Iida gaggeessu Rabbi nu haa godhu. Rabbi koronaa vaayirasii kanallee nurraa baasu. Akkasuma galatomaa biyya jirtan hundattuu Iid Mubaarak. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Bagatti isiniin ga'e kabaranaa kabara hedduu. Likes tuqii diimtuu sana agartee dawulii lameen san hanga gurra lameen baastu tuqiinii siin jee. Obboleessa kiyya tuqii, obboleettii tiyya tuqiinii siin jee. Tuqii, tuqii, likes godhi, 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 commentis kanni, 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 kanni. Akkas egaa, jaalatamtootaa fi kabajamtoota keenya, viidiyoon har'aaf qabadhee isinii dhiyaadhee kana fakkaata. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa tura. Warreen viidiyoo naa ergitanillee hedduu galatooma. Asumaan warreen haftanillee Iid Mubaarak isiniin jecha gammachuu tiyyaa asumaaniin dabarfachuu fedha. Galatoomaa, ulfaadhaa, umrii naa dheeradhaadha. Comment, like, subscribe godhuu hin dagatinaadha. Galatoomaa, ulfaadhaa.